Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee, akkam jirtu? Hordoftoonni keenya kanneen channel Afrikaa Samsing irratti hojjetan, egaa nageenyi keenya bakka jirtan hunda teessu qaqqabu. Tole, egaa hordoftoonni keenya, barnoota keenya kan har'aatti walitti deebinee jirra. Egaa barnoota keenya kan har'aa keessatti haala passwordii imeela keessanii kan dagattan ittiin argachuu dandeettan isin agarsiisa. Hamma xumura viidiyoo kanaatti daawwachuudhaan afaan tura. Kanneen jalqaba bara channel Afrikaa Samsing hordoftan, barnoonni keenya channel keenya subscribe godhaa. Viidiyoo keenya kan daawwattan yoo jaallattan like godhaa. Hiriyoottan keessaniif qooda, gaaffii fedha qabdan comment irratti nuuf katabaa. Egaa hordoftoonni keenya jechuudha, iimeelii passwordii iimeelii keessanii kan dagatan argachuudhaaf Google Chrome keessanii ni galtu. Isa kanarra ni galtu. Sana booda jechuudha, gubbaa kana jechuudha, gubbaa kanarratti profileii keessanii argattu yookiin ammoo tuttuqaa sadan kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu. Sana booda deebitanii settings iddoo jettu kanatti al tokkoof ni cuqaaftu. Sana booda password iddoo jiru kanatti deebitanii cuqaaftu. Sana booda jechuudha, iimeela keessan asirraa ni argattu jechuudha. Iimeela bilbila keessan irraa qabdan sana asirraa ni argattu. Al tokkoof deebitanii irratti ni cuqaaftu. Sana booda erga irratti cuqaaftanii booda mallattoo akka ijaa kanarratti al tokkoof deebitanii tan hide passwordii afoo jirtu kana jechuudha, mallattoo akka ijaa kanarratti al tokkoof deebitanii ni cuqaaftu. Sana booda fingerprintii yookiin ammoo ishaaraa harkaa yookiin ammoo patternii yookiin ammoo passwordii bilbila keessanii cufattan sana ni guutuu jechuudha. Fakkeenyaaf nama patterniidhaan guuta. Sana booda deebitanii as jala kanarraa continue ni jettuuni. Sana booda jechuudha, akkanatti passwordiin keessan yookiin ammoo iimeeliin passwordiin iimeela keessanii haala kanatti ol isiniif ba'a yookiin ammoo haala kanatti argattu jechuudha. Egaa hordoftoonni jechuudha, passwordii iimeela keessanii kan dagattan haala kanaan argachuu dandeettu. Viidiyoo kana hordofaatii yookiin ammoo daawwadhaatii irraa baradhaa, akkasuma hiriyoota keessaniif qooda. Gaaffii fi yaada qabdan commentii irratti nuuf kataba. Waan daawwattaniif ammoo galatooma, yeroo gaarii isiniif haa ta'u.